Jaarsi madaamin koo manaa deemtee jennaan na gudeedii seenaa baay'ee garaa nama nyaatu waan baay'ee nama gaddisiisudha. Egaa hordoftoota kiyyaa viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa isin fayyada. Akkasuma immoo wanta isin bira gahuuf laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa. Egaa hordoftoota kiyyaa obboleettiin keenya kun akkuma nama kamuu nan dalagadhettee biyya Arabaa dhufte. Biyya Arabaa erga dhufteen booda akka carraa ta'ee madaamin ishee gara biraa saafarte. Gara biraa yoo deemte jettuu madaamin ishee manatti gattee deemte. Manatti gattee deemnanii namtichi yookiin immoo jaarsi madaamin ishee mucayyoo kana yeroo baay'ee nareebaa guyyaa tokko keessaa na argate jettee seenaa ishee baay'ee nama gaddisiisu himte. Egaa adaraa obboloota koo dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen keessattuu mana madaamin jirtan hundi keessaniyyuu jechuudha. Sirriitti of eeggannoo guddaa godhaa. Of eeggannoo guddaa godhaa isin jedhe. Yeroo madaamin keessa manaa baate isinillee duukaa ba'a malee hin hafinaayii jechuudha. Keessattuu mana yeroo ishiin manaa deemtee biyya bakka biraa yookiin immoo maatii biras haa ta'u karaa biraa haa ta'u deemte isinis biraan hafinaa. Maaliif hojjettan ilmi namaa hin amanamu. Ilma namaa amanuun hin ulfaata. Maaliif sitti bu'uu danda'a waan ta'eef akkuma mucayyoo kanatti bu'e. Guyyaa baay'ee nareebee guyyaa tokko naqamee na gudeedee maal wayyaa maalan ta'a akkaman ta'a jettee seenaa ishee hedduutu akka nama garama. Kanan ba'eef ofii kiyyaa dalagaadha. Kan immoo akkana ta'ee maalan godhaa akkaman godhaa ofan ajjeesamoo biyya namaa keessatti maalan ta'a jettee mucayyoon kun cinqaa keessa jirti jechuudha. Kanaaf obboleewwan koo yeroo baay'ee kan madaamii keessan biraa hin hafinaa jennu sababa kanaaf. Hin hafin madaamii kee biraa baqa. Hin hafin wanummaa nafee hafuu jechuudha. Maaliif dhiirri isaanii amanamu akka nama keenyaa sanii miti. Dhugaa rabbiin amanaman isaan jechuudha akka nama keenyatti miti. Garuu nama hundaa miti immoo namni tokko gaariinis hin jira jechuudha isaanuma keessas. Kanaaf isin yeroo kamiyyuu gaaris ta'e badaas ta'e madaamii keessan biraa hafinaa. Baqa wajjin deema. Keessattuu hin jira fakkeenyaaf amma ijoollee baay'eedha waan akkanaa kun ijoollee alaafa irratti kan irratti raawwachamaa jiru jechuudha. Mucayyoon kunillee kan irratti raawwatame sababa ishiin deemteef irratti raawwataman madaaba ishii deemuu baattee irratti raawwatamu. Garuu sababa kanaaf jechuudha. Ijoollee baay'eedha immoo kan yeroo ijoolleen ala jiran irratti wanti kun raawwatame ijoollee hedduudha jechuudha. Hedduutu jira wanti kana irratti raawwatame. Garuu of eeggannoo kan gochuu qabdan isin mataa keessan ijoollee shamarran keenya jechuudha. Of eeggadhaa qimamoochi maaliif hojjettan yeroo ishiin manaa deemte wajjin deema. Yeroo gabbaatee suuqii dhaqxu osoo hin taane yeroo ishiin bulmaataaf bakka biraa deemte jechuudha. Fakkeenyaaf nama magaalaan keessa jiru kana keessaa ishiin deemte tanan yookiin immoo gara biraa magaalaa biraatan buraa yookiin bakka biraan buroo naan jette ani hin fudhadhu. Maaliif diduun qaba jechuudha. Maaliif manni sun yookiin gaarii ta'uu baannaan namtichi sun gaarii ta'uu baannaan. Maaliif namoonni tokko osoo madaamin jirtuyyuu yeroo ishiin akkana gadi baate yookiin immoo suuqillee adeemtu naanneffata sarraatanya baay'ee arginee jira jechuudha. Baay'ee arginee baay'ee miidiyaa haara deemaa jira jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa kan gochuu qabdan isin warra shamarraniiti. Ishiin deemti taanan deema. Bultiidha waan keessa yeroo bultiiti. Ishii bulti taanan keessattuu amma mucayyoon kun torbee lama ol kan ishiin deemte torbee lamatti deebite. Hanga torbee lamaa kana hedduun siqaayii namni agarree argaa ture jette. Siqaayii namni agarree argaa ture jette. Hedduu nama gaddisiisa. Kanaaf ijoollee keenya gorsa isiniif ta'a jedheta viidicha kana isiniif hojjedhe jechuudha obboleettiin keenya keessatti. Ani garuu keessan baasee himuullee hin barbaanne garuu namni walirraa barataa jedheetan fide malee waan biraatiif himate jechuudha. Kanaaf of eeggannoo gochuu qabdan. Dhugaa rabbii baay'ee jarri kun ijoollee keenya irratti baay'ee raawwachaa jiru. Ijoollee keenyatti rakkina baay'ee irraan gahaa jiru jechuudha. Tokko lama osoo hin taane jechuudha. Baay'eetu jira. Kanaaf isin immoo of eeggannoo gochuu qabdan. Of eeggannoo cimaa gochuu qabdanii jechuudha. Keessaa ijoollee shamarran teenya jechuudha. Innaa kanaaf ani waan isin jiru keessaa baqa madaamin kee deemnan deematis. Dhugaa rabbi yookiin immoo nama bira si'aa keessee deemtu. Tanaan durallee viidiyoo tokko engadduma dhiyoo kana hojjedhee jira. Mucayyoon takkallee akkanumatti na gudeedee ishiin immoo tuni akka carraa ta'ee hin ulfoofne. Akka maaliif akka ishiin ta'e hin beeku hin qabu jetteerti. Garuu tuun immoo hin qabdi. Tuun ulfataateerti. Ijoollee keenya baay'eedha jechuudha. Ijoolleen keenya kan wanta kana irratti raawwachaa jiran baay'eedha. Ijoollee alaa immoo iddoo ta'ee ijoollee xalabaat malee ijoollee alaa fa'aa iddoo ta'e kan lama sadii jechuudha. Warri alaa
fedha isaaniiti waan ta'eef isaan dhimmooti kan ilaallatu keessa ijoollee xalabaa jirtan kan isin ilaallatu sirriitti jechuudha wanti kun. Isin rakkina baay'ee hin beektanii akka lubbuun teechan baatan hin beektanii gaafa madaamiin keessa waan akkanaa kanarratti abbaa manaa keessan yookiin isin xalaxarte lubbuu teessi galaafatte obboleettii koo adaraa sirriitti of eeggadhaa lubbuu kee baraariyaa obboleettii koo waan akkasii kanarratti qoosa hin qaban isaan jechuudha lubbuu teessi baasu jechuudha kanaaf lubbuu teechan baraarachuu qabdanii dhiira isaaniirraa fagaachuu qabdanii jala fiidanii kolfuun qabdanii. Bakka yoo ishiin deemte inni deemanillee wajjin jettanii deemuu qabdan malee biraan hafuun qabdan bakka ishiin bultetti jechuudha. Bultiidha keessaa yeroo ishiin buluuf deemte jechuudha wajjin deemuu qabdan. Keessaa manni sun immoo deemtanii nama san dhiirri tokko hin jira dhugaa kan madaamu biratti kan waan baay'ee jedhu jira jechuudha. Xiqqishuma ishiin gabbaanan karaa isinis jammaree jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa akkasuma warri mana kanaaf haarawaa taatan sabiskiraabii gochuudhaan maamila keenya ta'aa warri ta'aa galatooma alfaadhaa. Sinin jedhaa, sinin kabajaa, sinin jaaladhaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemutti viidiyoo kanaan turtii gaarii.